Garaa laafummaan bakkuma hundatti miti. Yooyyaa ashamaa akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaatu Yuunifoorm. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa addunyaalessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii qophii kana otoo hin dhaggeeffatiin dura laayikii fi sheer gochuun akka na deeggartan kabajaan isin gaafachaa namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatanillee anaa dhufuu sabskraayib gochuun maatii keenya ta'aa jechaa kallachumaan gara seenaa kanaatti kan isiniin dabarsu ani gammachiista shoomeeti. Dubartii maatii ishee waliin jiraattuu fi dargaggoo maatii isaa waliin jiraatu tokkotu turanii. Maatiin dubartii kanaa amantiidhaan cimoo waan ta'aniif intalli isaanii wanta gara biraa keessa seenuu miti jaalallee mallee akka qabattu hin fedhanii. Barattee bakka gaarii geessee yaada garaa ishee erga godhattee booda jireenya akkanaatti akka seentu barbaadu. Haa ta'uutii garuu mucayyoon kuni otuu barnoota ishee barattuu jaalallee qabattee jaalallee qabaachuurrallee darbee daa'imni gadameessa ishee keessatti gaa'ila duranii uumamaa. Daa'imni gadameessa ishee keessatti uumamuu akkuma barteen jaalallee ishee bira deemuun maatiin kiyyaa wanta kana yoo narratti beekan na ajjeesuu hin danda'u. Kanaaf otoo isaan narratti hin bariin magaala kana keessaatii na fudhuu badii biyya biraa jiraachuu qabnaa jettee ni gaafattiini. Yeroo kana jaalalleen ishee umriidhaan illee bilchaataa waan hin turreef maal qoostaa maal si nyaachisuuf maal si obaasuuf warra keerraa si fuudheen magaala gara biraa si fuudhee deemaa. Anis akkuma kee barataadhaa maal hojjennee jiraannaa akka ofitti fiddeetti dhiphina kana danda'ee jiraadhu jedhee isheetti dubbata. Guyyoota muraasa booddee haati ishee ulfa ta'uu ishee ni beekti. Yeroo kanatti har'aa kaastee ati intala keenya miti. Mana kana keessa teessee namaan maatii keenya qaanessurra amma dafii nurraa bahii badii jettee haati intala ishee ni ariiti. Yeroo kana isheenis garatti deemtu abdee daandii irratti ni kufti. Kadhattees jiraachuu ni jalqabdi. Dubartii ulfaaf kunuunsi kabajni ulfinni kennamuufi hafee daandii irratti maaloo saanti manaaf kennaa jechuun kadhattuu taati. Namni argeenii gonkumaa isheetiif hin gaddu. Umriidhaan ijoollee waan taateef maaltu kana keessa ishee galcheeraa barnoota ishee otoo hin xumuriinii jedhanii quba itti qabu. Haa ta'uutii garuu guyyaa tokko saantima muraasa qabattee naannoo suppermaarkeetii deemuun daabboo bitachuudhaaf yeroo jettu maallaqni ishee hanqatee namichi suppermaarkeetii keessaa gurguru suni deemasiitii saantimee hin qabdu nun jeeqinii dabaree warra duuba keetiif dabarsii jedhee isheetti dubbata. Yeroo kanatti dubartiin duuba ishee dhaabbachaa jirtu tokko ani nan ganfalaaf hanga feetee haa fudhattu daabboo jettee ni dubbatti. Yeroo kana suppermaarkeetii keessaa namichi gurguru tole ati ni kanfaltaaf yoo ta'e jedhee hanga isheen barbaaddu daabboo ni kennaafi. Dubartiin ulfi kunillee gammadaa gara daandii ofii ishee boqottuutti imala ishee taasiste. Erga kanaati ammas guyyaa biraa dubartiin daabboo kenniteefii kuni mucayyoo garaatti daa'ima baattu kanaatiin daandii irratti ni argiti. Ijoollummaan ishee umrii kanaan daandii irratti kufuun ishee baay'ee ishee gaddisiise. Ofiif waggoota dheeraadhaaf abbaa manaa ishee waliin daa'ima argachuu barbaaddee argachuu waan hin dandeenyeef tarii rabbi daa'ima kana kan koo yoo godhe jettee dubartii kanaan gara mana isheetti ol nu fudhatti. Kanaan booddee homaa tokkoyyuu hin rakkattu. Daa'ima kee siif nan guddisaa. Barnoota keetti deebitee hanga bakka garaa kee geessutti ani siif hin jira jettee abdii taatee fi abbaa manaa ishee otoo hin mari'atiin gara mana isheetti fudhattee dhufte. Yeroo kana abbaan manaa ishee argee sababa maaliif dubartii ulfaa mana kootti fiddee dhuftaa? Ani daa'ima sirraan barbaade malee dubartiin gara biraa akka naaf deessuuf manatti naaf fidii kootu siin jedheetti dheekkame. Homaa rakkoon qabu baasii ishee guutuu anatu danda'a. Kanan nyaadhu kanan dhugu kan hojjedhurraa hireefiin dubartii rakkattee daandiitti kufte kana nan gargaaraa jettee
deebisteefi. Erga kana jireenyi mana sana keessatti sadii ta'anii itti fufanii. Haa ta'uutii garuu dubartiin ulfi mana sana seente suni dubartii garraamii taateefi kanaaf seexana itti ta'uu jalqabde. Uffataa fi dibata ishee mana ciisichaa ishee seenuun eeyyama ishee malee deemtee godhatti. Yeroo nyaattu lafatti gaggatuun mana balleessiti. Gonkumaa amala dhabduu wayiiti. Haati manaan ofitti fudhatte kunis gorsitees itti dubbattees dadhabde. Inumaa mana keessa hojiin itti baay'ate. Isheen ulfi kun gargaaruu miti balleessuu dhiisuutiin illee bira dhaabbachuu didde. Guyyaa tokko haati manaa kun maaloo hojii na gargaarimee jetteellee yeroo gaafattuuni dubartiin ulfi kun baay'ee kolfuun maal taatee ani ulfadhaa sittis murteessuu hin danda'u heerumtee daa'ima hin godhanne dubartii ulfaaf kunuunsi guddaa ni barbaachisaa hojii si gargaaruu mitiitii ciisuun iyyuu nama dadhabsiisaa kanammoo beekuu kan dandeessu gadameessa kee keessatti daa'imni yoo uumamedha jettee sammuun tuqxiini. Haati manaas mana isheetti garbittii taate dubartii ulfi amala waan dhabduuf tarii kanatu akkana ishee raawwachaa jira jettee obsitee waaqarraan argadha jettee hanga deessutti eeguun ni jalqabdi. Rabbi gargaareenis ni deessi. Haa ta'uutii garuu akka dubartii haadha taatee ilmoo isheef wanta barbaachisu kennuuf kan qophoofte otoo hin taane harma isheellee daa'ima isheef laachuuf qusatte. Haati manaa maaliif harma kee seeraan hin hoosistuu jettee yeroo gaafattuuni abbaan kan jibbeenii haati akkamiin jaalladhi yoon hoosise isheef jedheen nan huqqadhaa bocni qaama kiyyaan badaa kanaaf aannan kan bitamu haa fayyadamtu malee kan kiyya hin kennuufi harkaanuu qabeen sossobuu kunuunsuun barbaadu sababa daa'ima kanaatti maatii kiyya dhabeen kunoo daandii irratti kufee jettee isheetti dubbatte. Yeroo kana haati manaa homaa rakkoon qabu ani daa'ima kee haadha ta'een nan guddisadhaa jettee deebisteefi yeroo kanatti dubartiin kun mirga keedhaa jettee erga deebisteefi booda mana keessatti garuu kaayyoo isheen godhatte abbaa manaa gaadi'uu hiitee harka ishee keessatti galfachuu yaada ishee godhatte. Dubartiin daa'ima guddistu itti gaafatamummaan hedduu waan irra jiruuf haati manaan of qabuu dadhabdee qaamni isheellee dabalee abbaan manaan ishee tuffachuu dursa of qabadhu furdina qaama kee sirreeffadhu siin fuudhuu kootti nan gaabbaa hanga jedhutti gahee. Dubartiin ulfa taatee mana sana seentes abbaa manaa mana sanaatiif kunuunsa addaa kennuufiif yeroo ba'uu fi yeroo galu nama addaa isa gootee jaalalaan akkatti siqu akka ishee jaallatuuf wanta gochuu dandeessu hundumaa ni raawwatti. Daa'imni dhalatee naannoo baatii 3 yeroo guutu guyyaa tokko haati manaa dadhabdee daa'imni jalaa dhukkubsattee mana yaalaa geessitee yeroo deebidu abbaa manaa ishee fi dubartii ulfa taatee mana sana teessee waliin siree tokko irratti ni argiti. Maali kuni jettee naasuudhaan yeroo gaafattu dubartiin ija jabeettii kuni maali abbaan manaan kee qulqulluuma ta'ee mana kana keessa akka jiraatu barbaaddee atoo furdattee kana fakkaattaa anoo si maddeetti habaaboon fakkaadhaa si jibbee kunoo anaan barbaadee anaan immoo bareedinni isaa waan na hawwateef harka isaa jalan ciisee jettee isheef deebiteefi abbaan manaanis anaaf si daa'imas wal biraa waan hin qabneef ati firiillee naaf godhachuu waan hin dandeenyeef har'aa kaastee mana koo keessaa deemuu hin dandeessaa jedhee deebiseefi yeroo kana haati manaan garraamiin kun carraa ishee mudatetti baay'ee gadditee daa'ima ishee qabattee mana sanaa gadi baatee deemtees hojii dhuunfaa ishee waan qabduuf hojjechaa daa'ima ishee guddisuu yeroo eegaltu baatii 6 yeroo hin xumurre keessatti rakkoon gara biraa nama kana ni mudata. Dubartiin ulfa taatee mana sana seente suni kaartaa fi pilaanii manasaa kaartaa makiinaa maallaqa inni baankii irraa qabu gara mataa isheetti dabarsitee jalaa battee bakka isheen buute dhabame. Yeroo kana abbaan manaan kunoo kanan ta'e dubartii
dubartiin suni akkana na goote dhiifama naaf godhi jedhee haadha manaasaa dhufee yeroo gaafatuuni deebiima inni deebiseefiin anaafsi daa'imas wal biraan qabnu anis firii godhachuu hin danda'u ati anaaf firii naaf kennuu hin dandeessu kanaan booddee balbaluma kooyyoo hin gayinii jettee ofirraa deebiste. Erga sanaatii gara bareedina ishee yeroo durba turteetti deebitee heerumtee ilmaan gara biraallee horattee jireenya fuula gara biraa jiraachuu jalqabde. Gaarummaa ishee keessatti namni ishee ganus Waaqayyo garuu ani siif jira jedhee kan isheen kana dura hin qabne firiillee ni kenneefi. Gaarii gochuun guyyaa eegaa qormaata qaba malee haala kanaan dhumarratti nama boqochiisa. Seenaa kanarraa yoo barattan laayik gochuun hiriyoota keessaniif qoodaa. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hawwaa yeroo gaarii.